Afaa gayrii muctabaraa ka jenne san sanirraa inni tokko maali yoo jette, almawtu ala alcibaadati, cibaadaa irratti du'uudha jee. الموت على العبادة ليس دليلا. Namni tokko yoo ka'e ibaadaa irratti du'e, ibaadaa irratti du'uun isaa sun daliilaa miti. كأن يموت على الطاعة. Akka ka'ee ibaadaa irratti du'uuti laal. مثل الصلاة أو القراءة القرآن أو السجود أو نحو ذلك. Akka sujuuda irratti du'uu, akka quraana osoo qara'u du'uu, akka osoo khayrii wayii hajjii faa keessa jiruu du'uu, kuni namichi kun manhaja haqaa irratti jira jechuu ragaa namaan ta'u. Ibaadaa irratti du'uun isaa ibaadaa irratti du'u, laakiin ibaadaa irratti du'eef karaan inni irra ture kun haqqiidha jechuu nuun kennu. Karaa inni irra ture haqqiidhaa fi haqqii mitii kan nuu kennu alqur'aanu wasunna bifahmi salafil. Yoo akkas hin taane, munaafiqa meeqaatamtu ka qur'aana qara'aa du'u jira? Dhaggeeffadhu, ahlul bida'ii meeqaatamtu ka qur'aana qara'aa du'u jira, ka sujuuda irratti du'u jira, mubtadi'iin? Idan namichi kun bida'aan inni irra ture bida'aa zaahiraati. Idan namichi kun gartee karaan inni irra ture sirriidha jenna hin jennu jechuudha. Kanaaf o'oo maal isaan kuni bari kuraafummaa osoo hin beekin waan akka kuraafummaa ta'u kan nama seenu jira, beekadhu. Allah sujuuda irratti du'anii bara Allah. Odoo namichi ahla sunnaa ta'ee bareedduudha, beekila. Namichi yoo duraan dhugaadhaan karaa haqaarra jiraate, ibaadaa irratti du'uun isaa min calaamati husnil khaatimaadha. Achi keessatti lakkaa'ama. Ammaa namichi aqiidaa ahla sunnaa irra kan jirre bari akkasitti du'anii aboo odoo bar sujuudii irratti aakiramanii duuba hoo bar isaa warra jannata boomaaree karaan isaan irra turanilleen karaa jannataati. Aboo rabbii je moolida qaluun karaa jannataati, kijiba. Tawassulan bilghayr bighayrillah, isa Allah an ta'inin tawassula ta'u karaa jannata maal godhatama? Kun dargaa ittaan, suufiyya ittaan, khuraafi, min alkhuraafaat wal kuzacbalaat, khuraafaat kuzacbalaat jedhama wanni akkanaa ayya. وعبد الرحمن بن ملجم الذي قتل أبا الحسن والحسين علي بن أبي طالب. Abdurrahmaan ibn Muljim namichi jedhamu kagartee Abal Hasani wal Husein, abbaa Hasan ka ajjeese, abbaa Hussein ka ajjeese, Aliyyi ilma Abbaa Xaalib jechuu keenya, jaarsa Faaximaa nabii keenyaa namichi ajjeese Abdurrahmaan ibn Muljim ka jedhamu, mee dhagahi, akkamitti du'e seenaa isaa yoo qoranne ayya. Wagguma isa qaban Abdurrahmaan ilma Muljim kana, isaan ni je'an, arraba keessirraa murra, akkam jetta je'anii. Ni booye namichi kun. Ni je'aniin, aboo du'a sodaattee boochaa jennaan, lakkii, du'an sodaanne jeen. بل خوفا من أن تتوقف لساني عن الذكر. Yaaboo arrabni kiyya zikrii rabbii irraa dhaabbatti jechuudhaan sodaa qaba. انظر انظر، هذا الرجل مع يرى أن قتله علي بن أبي طالب صحيح، انظر ثباته ولا يتوب. علي بن أبي طالب أجيس الرلي كان توبني واتك أجيتا سريتين أجيسي حقومان دؤتي الربنك يا ذكري ربي راد أبتاه. انظر ثباته على البدع وعلى الضلال. طيب، فمات فقتلوه، isa ajjeesan. ويذكر الله عز وجل بلسانه. Arraba isaan murree numa ajjeesanii. Hogguu jarri ajjeesan odoo rabbi zakkaruu aakhirame namichi kun du'e. قتل علي بن أبي طالب ابن عم رسول الله، علي بن أبي طالب ajjeesee jannata seenaa. Mee amma namichi kun, yaa bari dargaan duris ni jira, ammas numa jira bar. Aboo ishee itti agartee azaanu godhe kana, ka ulamaa'ii keenya azaa godhe kana, ka daaloo san odoo ajjeefne ka jedhu nama bar hin ajjeeftu jeeni, waslaataa ibiddi si dhiise seete jeen, horii yaa kafti jeen. Hin dhabamu namni akka Abdurrahmaan, yaa ilma Abdurrahmaan ilma Muljim jeen, ibnu Muljim jeen. لا ابن ملجم، ابن ملجم اليوم لا يعدم. ابن ملجمين قافسي دول ابن ملجمين الراتس النبم. Odoo si agarre akka ashaabaan Abdurrahmaan ilma Muljim ajjeefte san si ajjeefnaa, beekadhu, nuti si baasna, si abadan hin haftu jeen. Laallee qorannee qoranneetuma baafnee, kottu gaa ati yaa ilma Abdurrahmaan ilma Muljim jenneetuma, haaya, achi si baafne, akka shunkurtiitti si wanni si goonu baala geettaan. Haaya, namni akkasiitu hin jiru barar. Haaya, numa jira. Haaya. Ka onnee qabu akka isaatti hin jiru dhiisi ni kijiba. Ayya duuba namni tokko ka du'u guyyaa isaa malee hin du'u. Ali ibn Abi Xaalib sababni du'a isaa harka Abdurrahmaan ibn Muljimitti haa ta'u malee guyyaa isaatiin du'e immoo guyyaa isaa malee du'e. Bar guyyuma isaatiin du'e. Bilaashitti namicha guyyaa malee hin duune ajjeese malee inni guyyuma ifii du'e. Isaa Rabbiin shahiidummaa waan barreesseef. Ali ibn Abi Xaalib shahiid. Qatalahu al-aduw. Aduwwitu isaa ajjeese. Isaa Rabbiin shahaadaa waan barreesseef Ali ibn Abi Xaalib bareeda. Li'annahu shahid. Inni ni shahiid. Wamaata biyawmihi guyyaa sanii ala guyyaan qabu Ali. Ayya. وأبو الدرداء لما طعن الخارجي. Galatoomni jira jee. Ayya. Duuba hoo gaari وأبو الدرداء abbaan dardaa'i لما طعن الخارجي. Galamso jiraate jinni jiraate laa yakaafu Abdulhamid. Abdulhamid nama du'a sodaatu miti. وأنا إنما أرجو الثبات على الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة. أنا وأن دعا جامو أنا رنكان. بياكو مالي وين دعان. Bar hin du'u. Wallahi hin du'u. Sakandiin tokko osoo naa hafee jiru hin du'uwan. Sakandiin kiyya eega dhumetti immoo sakandiin tokko itti naan ida'amu. Ni ida'ama? Hin ida'amu. Ayya. Ani duuti na sodaachisu. Guyyaa kiyya malee waan hin duuniif. Awwanni na sodaachisu haqarratti yaa Rabbi gartee hamma gaafan du'uutti nan ragga'a moo hin ragga'u. Kana malee wanni gartee nama yaachisu du'a bar lugna sodaata. Lugna sodaata du'a bar. Lugni taraa 100 du'a jedhan. Akkanuma kanaami. Bar lugni 100 du'a jedhani. An dhibban du'u laal. An gaafuman du'uun du'a malee an dhibban du'u. Lugni har'as Allaan du'e jedhe. Ni hafa. Amma Allaan du'e jedhe. Numa hafa. Lugni 100 du'aa jette Oromoon. Goonni tokkuma du'a. Gaafuma guyyaan isaa ga'e du'a malee waa du'aan oolu. Ayya. Duuba hoo? وأبو الدرداء لما طعن الخارجي الذي قتل عمار بن ياسر رضي الله عنه. Ayya. قال له. Qaala lahu isaan jee. خذها يا عدو الله. Hoota nanarraa fuudhi je'ee waraana itti darbe abbaan dardaa'i namicha Ammaariin ajjeese kan. فقرأ الخارجي. Namicha kawaarijaadhaa kun maal jee? Maal qara'e? قوله تعالى. Qawlahu ta'ala jecha Allah qara'e. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا ثم لنحن أعلم إيغنا نوت بيخا بالذين هم أولى بها صليا ورين إبد جهنم سينوت إرج آلا نافي إسن الرايا أبا دردايو دنا الدنوباتي دي إيه أعدتي أبا دردايو ور إبدات جتو يادا قرآن خنق رأى فمات دي. مات على القرآن ولا ما مات؟ هل ينفعه؟ لا ينفع. والنبي شهد بقوله أن قاتل أمار في النار. نمت أمار أجيس ور جهنم يجي رسول ودو جرو دبته. نمت خنتو أبا دردائي أتي ور جهنم جيتشا في قرآن ربي قرادو. الموت على العبادة ليس دليلا، صح ولا لا؟ الموت على العبادة ليس بماذا؟ دليلا على كون الشخص على الصواب. نمتي توكو صواب الرجل جتو لا رجاه انت ويا. انظر ثباته على البدعة. أكا إني بدعة رجل قال له. ثم مات فختم أمه بالقرآن. عمري نساء قرآن ختم مثلا وايسم سانغودو مالي. والدليل على ذلك أيضا. أماز. أنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن الصحابة. نبي محمد في أصحاب الرئيس تكان أديفم. أنهم ماتوا على الصلاة. صلاة دعاني والنجو وينجرو. سجود الرتد أن كجو وينجرو. تكاد جيزني زين. يا رب سجود الرتد أجيزي جاني خلتني. خلتني صلاة الرتد. وأن براتي بركون. أبو أن حسن الخاتمة يوم نتولش فايت يد مخلت ملي. هاي دوبو. والنبي صلى الله عليه وسلم. نبي ربي. مات بين صحراء عائشة. ونحرها. إدوكم عائشة في إدو مرمى عائشة آخر من نبي ربي. أكو سيد بخاري كذا تجرو. حديث ما عائشة ربي دلقا إسيسي رجالته. أكان. وهلم جرا نتئوف أصحاب نبي. كتكا قرتي سجود الرتدوي صلاة الرتدوي مارو الرتدوي كجان كان النجي. كوني وانمني اتين مواصفة غير معتبرة خرافات. خنمني قرتي اتين دليل قرأت. نمتكم قرتي هكرتي دوئنا. برشي أخواني هكرتي دون مالي. إسانا Bar gaafa du'an sujuuda irra du'anii bar. Hee? Allah isaan warra jannataati. Yaa boo khuraafaata akkanaa kana keessaa ba'a je'ee. Haaya. Itti oofe jechuudha. Waal yanqusu san hir'isaa duuba duuti isaanii nabii rabbi jaartiirra ciisee du'e. Jaartiirratti du'e nabii rabbi darajaa isaanii hir'isa. Khaalid bin Waliid mana isaa firaasha irra ciisee du'e waa takka ni hir'isa. Hin hir'isu. Wanni laalamu durumaan ibaadaa rabbii qabaatuuf qabaatuu dhabu. Durumaanuu sunna rasuula rabbii irra jiraatuu fi jiraatuu dhabuut ilaalama. Aya. والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب. Akkana jedhan duuba. Wallahu a'lam. Gaaf tokko.